Taa bakka tana dhaabbannee waa hedduu kadhannee rabbi nuu ta'e taa. Rakkoon baajaaj halkan deemuu dadhabdeef baajaaj albeergoo sagaggaalummaa taatee halkan shufeerri hundi shamarree bira kaa'ee galgala namumaafuun dhaabu gola hunda keessa seenee baajaaj hundi akka turgufatti boo. Riibaa keessa olii gayyaatee. Baajaa isa rabbiin fideeti dhukkee irraa kaasee galche kararra. Halkan amma baay'ee karra ni jirti. Akkana rabbiin aafiyaa fide. Taa taa yoo rabbiif jecha as lan dhaabbannee lallabu taate haballi isinirraa barbaadaaf arra haballi nuu kafalta jechuuf yoo lallabu jiraanne malee taa ni laamshoytanii taa. Asara keessanii badaa taa. Sagaggaalummaan waan Rabbiin seeratee taa. Mataa lafa qabee meesha bitanna je'ee hogguu karaa bu'e tafadhu saniin atis meeshaan bitadha je'ee bahi waliin baanaa je'ee magaalaa biraa ka geeffatu nuti bar waan quban qabne nun seenaa isin isiniifin itti ishaaraa isin akkanuma laaladha achii ba daawwitii achi laalaa isin heddu hattuun meeshaan bitadha je'ee gaafa biyya biraa imalu tafadhu san ijaan xaqqasee haa yaanu bakki itti wal garru magaalaa akkasiiti makiinaa koranichi wal argan jedhu. Isiin ammoo narratti hin fuune jettee asii teessee miskiintitti irraa hajjirti. Hin fuune karaa halaalli hin fuudhu inni hattuun ammoo anna jira jetti. Nama isin hin beeknetti himtan. Sheekootii akkanatti halluu irratti uwwistanii waan inni gootanii barbaaddattan. Namni ijaan hogguu inni waa laalee ijji olii deemtu dhoysanii illee dhokattu jaan. Walli isaanuu baasee jira waan tokkotti jee isin ni beektaniini. Waan addunyaa kana keessa jiru takka lama beeyna. Cal jenneetuma yaa Rabbi dhoysi yaa Rabbi gaafa jennee usnu rakkoo akkana jira addunyaan akkana jirti. Heddu namni obboleeytiin lamaan obboleeytiin lamaan Jaarsa tokkorraa walitti dhalanii. Amantiin bar jaarsa tokko walitti heerumuu eeyyamti. Akkuma dalayduu as teessee jaarsa tokkorraa walitti dhalanii hundinuu maqaa kanumaan moggaafatanii ilmaan mana barumsaa geeffatan. Obboleeyyan lamaan irraa ka mana tokko keessa dhalee jira. Hedduu nama biyyaaf wareegamuudhaaf kute. Makalaakaa ta'ee daangaa xarafa eeguudhaaf taa'u kaasii biratti afaan kaa'atu kophee hidhatee halkan achi biratti lulluuqqatee achi bulu maanqut quubsitee mokoronii gaafatti affeelte asuma asuma bullaa qoy jeeni. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaadhaa gaafa duula deeman qabsaawanii diin kanaaf Gabrummaa gabroota jalaa, gabrummaa Rabbii tokkichaatiif gaafa ummanni bilisa baasuudhaaf qabsaa'u san jaartiin warra mujaahidootaa, jaartiin qabsaa'otaa sayyida akka haadha mu'mintoota lakkaawamti. Namni qe'ee san balbala san bee haddii irra dhaabamu. Amma hanguma inni asii wahiin bitadha jee karaa deemu yookaan biyyaa hin qabsaawa jee kutu eeggatti. Jaarsi silaan dhufu jettee meeqaa jaarsa duubaa dibji asitti ulfaa'ee dhalu jira. Yaa jaran nuti firqaa islaamaatu ni dinne. Ta da'awaan baa khuruujaa guyyaa 40 ji'a 4 jettee baatee jaartiin duubaa dhaltu sanuu ni dinne hin ta'u taa'a jaartii teetirra teessee jaartii tantee masruufuun jihaad amantaadha ilmaan kee masruufuun amantaadha aboo jaartii tantee hadiyyoo dhiiftee hin deemin jenneeti firqaa sanuu dinnee dhorkine nama biyyaaf qabsaa'uudhaa deeme Miseensummaan isaanii gaafa dhaqee tulleessu, gaafa dhaqee ilmoo irraa naqu, gaafa jaartii duubaa itti galu akkanaa fi biyyaaf akkasii haa qabsaa'uu fi akkanatti gaggeessuudha. Jaartiin kabajamuu fi masruufamuu qabdu. Eeggamuu qabdu. Nama biyyaa qabsaa'uu deeme jaartiin isaa masruufni bareedaan ba'uufi qaba. Eeggumsi cimaan eeggamuufi qaba. Aadaan uummanni keenya dur qabu akka manguddootti akka heera uumaa hambaatti balleessitan amantaa islaamatti hin bultan. Ganda wal hin dhaalle bar namni intala ittiin kannu bar. Yoo obboleessi guddaan du'e obboleessi xiqqaan ummanni keenya aadaa dur qabu. Yoo hin fuudhin isii kana dhaalee ilmaan wajji guddifta. Boo nuti warra jabaa. Ka du'e du'e duune hafneen jiraachuu qabdi. Eega gurbaan keessan du'e. Dubartiin Heerumtee heerumaa gabbaate khalaas abbaan isiin danda'u obboleessi hin danda'u sheekha sodaattu sheekni hin danda'u khalaas shiifa yaatee jirti jechuudha. Namni qullaa huccuu mana sireetiin karra deddeemu jiraami eenyuufi hillima bar dhiirota naaf qopheessanii akkasii yaa'anii bara. Huccuu qullaa tana kaatanii na arki. Asiinis na laali, achiin na laali, asiin na laali. Yoo namni tokko isii dubbisu baate galtee maaliin balleessa irra namni maana dubbisuu dhabe, maana lakkafuu dhaban, maaltu natti irrate. Min gollobbinyaan. Namni rifeensa hin qabne fuudhee waan tokko 400 500 akka nama rifeensa qabu gixxima si godhatte dilli akkasitti tullaa isaa rifeensi fakkaate ati. Wayi rifeensa nama qabdi jetta. Dooluun tun asii rifeensa jettee asii koffattee akka waccartee akka akkas deemtan rifeensa seete ati. Hattuudha sun. Hillima sii qopheessite si hatuuf deemtu. Firraa eegi. Ija hin babaasin burdi. Maal taati? Ija hin babaasin. Hoggaa huccuu irraa fuute wanti malaaxaa yaa rabbi eeysaa hin tana mudadhee jechuu teeysa. Huuba irraa dhabuu teeysa. Wanni akkana mataa ol qabee deemu tun hundinuu hattuudha. Hin qabdu rifeensa. Naa siima. Dhalaa rifeensa qabdu yoo bakka ol tultiyu gaddachaaftee nagayaan akka ibaa akka rabbiin jeetti uffatti. Akkana ol gootee deemti isiin. Tulluun dilli asii fi asii akkanatti hanga ceekuu lamaanii guutuu warri rifeensuma seeti ati. Wallaahi waan na bitamu jira. Osoon bitee silaa fidee si garsiise akka tasatti ol qabee guyyaa tokko si garsiisuu hin danda'a. Kanaaf rabbiin sagaggaalummaa biyya keenya keessaa rabbi haa baasu. Amiin jaa rabbi nurraa haa baasu. Maqaa amantaatiin nama sagaggaalummaa biyya kana naquu barbaadu jira. Rabbi nurraa haa hidhu. Huccuu qullaa kaayatanii harma dirree baasanii hudduu dirree baasanii namni akka nu dogongorsuu barbaaduun kun diin nu harkaa balleessaa, rizqii balleessaa, fayyaa balleessaa, tokkummaa balleessaa jara keenya. Ilmaan keenya Rabbi nu haa tiisu. Dargaggeessa keenya Rabbi haa tiisu. Shamarran teenya Rabbi haa tiisu. Haadha manaa teenya Rabbi haa tiisu. Rabbi nu haa tiisu. Hamtuurraa Rabbi nu haa eegu. Nama didee badiin dalaga jiru dhawaa isaatiin Rabbi nurraa haa dhawu. Qabaa isaatiin Rabbi haa qabu. Biyyan balleessin Rabbi nu keessaa isaa haa balleessu. Biyyan balleessin Rabbi nu keessaa haa lukkisu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alhamdulillahi rabbil aalamiin. Allah ya aziz ya karim.